Akkam jirtu daawwattoota keenya OBN Cyber Media irraa oduu isinittimnaa hanga xumuraatti nufaana tura. Misirroon fuudhaaf cidharra jiru poolisii Raashiyaatiin to'atame. Taateen kun magaalaa biyyattii tokko keessatti raawwachuun misirroowwan wal fuudhan irra darbee uummata gammadee burraaquus rifachiseera. Misirrittiinis gaafa kaadhimaan ishee biraa qabamu iyyitee gadoodus dhageettiin arganne. Inumaayyuu yashii dhaggeeffachuurra kaadhimaa ishee harkasaa duubatti hidhanii qajeeluutu mul'ate. Gurbaan meeshaa qara qabuun kanaan dura nama waraanuun shakkamee barbaadamaa turuutu ibsame. Kan facaasan hammatuun kanuma mitire? Meeshaan taphattoota Arsenaal hatamuutu dhagahame. Kilabiin kubbaa miilaa Ingilaand Itoophiyaa keessatti deeggartoota baay'ee qabu Arsenaal meeshaan taphattoota isaa jalaa saamamuutu ibsame. Kilabichi gochi kun warra ta'e jedhee kiisa namaa keessaa maallaqa saaman qacaruun raawwatame jedhe. Yaanni kun leenjisaa kilabichaa Mikaa'el Arteetaa irraa kan dhufe yoo ta'u, taateen kunis wayita taphattoonni irbaata nyaatanitti raawwatame jedha. Gaazexeessaan ispoortii Fabriizoo Roomaanoon gocha kana Arteetaan ta'e jedhee taphattoota isaa barsiisuuf raawwachiisee jedhe maddi ze telegiraafidha. Gamtaa Afrikaaf namoonni koomishinara ta'uuf dorgoman kaadhimamummaan dhihaatan. Koomishinaroonni kaadhimamanis yaadama ajandaa misoomaa itti fufaa bara 63 milkeessuuf Afrikaan hooggansa jabaa filachuu qabdi jedhameera. Gamtichis bu'uura kanaan kaadhimamtoota koomishinii isaa adda baaseera. Ulaagaa filannoo gamtaa Afrikaa hordofuunis carraan hooggansa marsaatti aanu kan Afrikaa bahaa ta'uutu ibsame. Kaadhimamtoonni Afrikaa bahaarraa dorgommiif dhiyaatanis ministira muummee duraanii Keeniyaa Raayilaa Odiigaanii fi ministira dhimma alaa Jibuutii Mohaammed Ali Yusufi. Morkattoonni lameen bara haaraa faranjootaa dhufutti gameeyyii siyaasaa koomishinarummaa filamuuf kokkeetti wal qaban jedhamuunis leellifamaa jiru. Afrikaanis ta'ee addunyaan rakkoo uumamaa fi namtolcheen wayita qoraman kanatti hooggansi filatamuu qabu tarsimoowaa fi ajandaa misoomaa itti fufaa kan milkeessu ta'uu qabaa jedhame. Ze Afrikaa riipoortii waabeffanne. Pilaastikni yaaddoo faalama naannoo ta'ee kalaqaan dabalamuun hartuu ta'e. Jiraataan magaalaa Arbaa Minci Akiliiluu Naggaa jedhamu pilaastikoota gataman irraa hartuu 50 hojjechuun waajjira dargaggootaa fi ispoortii magaalichaaf deeggarsaan kenneera. Hartuuwwan hojjetaman tajaajila lammummaa gannaatiif kan oolan ta'uu Akiliiluun himeera. Yoo yaadamni kalaqaa jiraate waan miidhaaf dhufe gara faayidaatti jijjiiruun akka danda'amu hojiin jiraataa kanaa agarsiiftuudha. Koominikeeshinii magaalichaa irraa odeeffanne. Saayintistoonni Jarman saaphaphuu pilaastika naannoo faaluun yaaddoo addunyaa ta'e burkuteessu qorannoon argachuun ogeeyyii eegumsa naannoo aaga dhageessisan. Kanaan dura ibidda pilaastika gubu malee biqiltuun pilaastika burkuteessu argamee hin beeku. Saayintistoonni Jarman immoo pilaastika dirra lafaa fi qaama bishaanii faaluun addunyaaf yaaddoo hamaa ta'aa jiruuf qorichi saaphaphuu ta'uu qorannoon mirkaneessineerraa jedhani. Habtaamuu Mokonnin dabalatasaa akka itti aanutti isinii dhiyeessa. Pilaastikni tajaajilaaf oolee gatamu addunyaa hirriba dhorkaa jira. Nyaataa dhugaatii dabalatee oomishaaleen indastirii meeshaalee tajaajila garaa garaatiif oolan saamsamanii gabaaf dhiyaatu. Baay'achuu indastiriiwwan oomishaa waliin walqabate immoo oomishaaleen saamsamanii gabaaf dhiyaatanis saffisaan dabalaa jiru. Hedduun oomishaa kan saamsaman pilaastikaani. Dubbiin amma saamsamuu oomishaati miti. Oomisha saamsame sana binnee yoo itti fayyadamnu pilaastika ittiin haguugame akkamiin dhabamsiisaa jirraadha. Pilaastikoota oomisha saamsan qofa osoo hin taane oomishaaleen pilaastikaas jiru. Isaanis goommaa konkolaataa dabalatee pilaastikoonni adda addaa kanneen oomisha saamsuuf gargaaranii fi kanneen biroo toonii biiliyoonotaan lakkaa'amantu waggaa waggaan naannootti gatama. Kun immoo jijjiirama haala qilleensaa addunyaa dabalaa jiru waliin cittoorratti fanxoo ta'uun ajandaa guyyuu ta'eera. Pilaastika gaafa itti dhimma baanii darbannu salphaa fakkaattus faalama pilaastikni naannoo irraan gahaa jiru dureewwan addunyaa biratti ajandaa ijoo taateetti. Pilaastika gatamuu kanarratti maal haa goonu jechuun yeroo garaa garaattis mariitti jiru. Akka ragaaleen mul'isanitti yeroo ammaa kaarboonii qilleensatti gad lakkifamuuf pilaastikni harka shan gumaachaa jedhama. Haala amma jiru kanaan yoo deeme immoo waggaa 25 booda gara harka 20 ol guddataa jedha qorannoon laaboraatooriin biyyaalessaa Ameerikaa baase. Oomishni pilaastikaa amma jirus bara 2060 dachaa 3 dabala. Kanaaf ammumarraa daangessuun dirqama ta'eera. Osoo kun yaaddoo ta'ee jiru odeeffannoon aagaa takka dhaga'amte. Saaphupheen pilaastikii nyaattu yookiin immoo burkuteessitu argamtee jedha. Bara pilaastikii fi balfi biroo yaaddoo jijjiirama qilleensaa ta'e kanatti saaphupheen pilaastika nyaatu kun keessuma faalama qaamman bishaanoo ni hir'isaaf abdatameera. Saayintistoonni Jarman pilaastikoota gatamoo toonii kumaa kitilaan lakkaa'aman kanneen waggaa waggaan galaanota faalaniif falaa argannee jedhu. Innis saaphuphee pilaastika nyaatu argachuu isaaniiti. Garuu jedhu saayintistoonni Jarman kunneen
Nuti riba plastik ni gatamon gesisuf formata isheti kwar gane male ammale plastika nyata fi wantuta gara garan samsami gatamu hirrosuf waggakudan fudachu hino lujedum. Argannon hoji kenya ba yena majai bujedam. Itigafataman gare korannu instituti ekoloji bishankul kullu kesa fi kurtumi Leibniz Hans Peter Grossart saapope kenya polimarota sintetiki tokotoko irrati kofa gudachu fi biomasi le umudando isati jachun Reuters itihime. Taus saapope nkun iddo murtaye kofati plastiko tanyata malay plastiko ta gutu adunya rajiran walingauf ammale yaddo ta wakeke. Gosota saapope filatamani kudasadde kesa afuradati plastika nyachu sani adda bafani ras jede Grossart. Barafaranjuta kumalamaf digdemi tokoti adunya gututi plastiki intoni milena dibasa difsagaltama akka omishame ragan walda omistota plastiki Europa rargame nemulisam. Barakuda sagalchantama wagga torbata mandura plastiki toni milena tokotu katorba kofatu omishame. Saapapun bishan rati bikiltu plastika brukutesu jelkabushe argachun wan agatos kwaranofi hoji dabalata kambarbadu taus Reuters gabasira. Gejiba imalisa sami hojini sanis addunya ratti fe mulata jiru dandit iyara Ethiopia presidenti biye guddu addunya ra badasa umri gutu argate sena imala dandicha fi mal hojjete tu badasa kana enyu ra argate sajedu dabalata odu kana aina lam tarafa kattalut sini desa wai dandik ile Ethiopia yero makan dahamu dandik ile Ethiopia tu akashe tabra ijenamat mulata harawa male wai dandik ile Ethiopia hinkasne akuma jabagi dijalatu jedan dandich gurra warra masara adi wai tausi sajedamu iddo warri adi tilelifaman gahuti mame dandich barakuda sagal afurtamishan akalakum sauropa tunde fami barakuda sagal afurtamija tajajela kenu yegale dandich ergaun de fami jalqabe hidanno technology humna namaqabu gahomsa demun harra alaba biyitti akuma tiletu ta dunya rat saati didde yefur mirmirsa jira dandich gota torbatim saddet darbanif addile shanif bakka gawum sadiba shantem taajila kenudan afrika kisset dursuma qabatera waita masdandichi tiyaro tamayya tanif halik lesef mijeto tan kanena ke boeing batorba soddomitorba torba torbatimitorba torba saddetimitorba airbasi a soddomishan angadi basagalif kanen biro dabalatan qabachun taajila kenajira wagota torba darbanifis walitan sun dandin qillesa afrika fletama jeremun skytraxin badafamera dandich badasa damia aviationin badasaf bekemti garagara argatera tibana mamilkayni gumaach dandicha dunyan dubacha turtef jirtu qalbi presidenti amerika joe biden boje dandin qilen etiopia afrika keset gama vesheni sadarka jalqabar jiru adunya rat dorgomate ikun wagote demishan olif hawas amerika tajajila jirachu timame dubbi kanatu qalbi presidenti amerika fudate presidenti chis dandin qilen etiopia hawas amerika kutannof cichomina tajajila jirachu argane kananis dandin qilen etiopia badasa murigutu presidenti amerika kenaniru dandin qilen etiopia badasa murigutu presidenti amerika argate kun badasa kan ordofes hojirawachi sawlana dandin qilen etiopia obbu masfin taasaw badasni kun carraki kanandura taasifnef bekemti kenu qofamiti jedan badasni kunis cichomina kutanno hoje ojjetto tamichotaf qoda fudatto ta dandicha kan mirkanesis jedan karatora media awasasani Foyensa dinagde Ethiopia walqabate sharaf nigati dollara dabalun dudubachi sajira biyonna dunya malaqnisani wayta dollaratti sharafamu dollarri tokko sharafa malaqesani kumataman akkelakawamu kubaqabdulata bisin baqala dabalata sakettanu sinittima Banking daldala Ethiopia dollar America tokko birri ibatokko fi tokkon bite birri ibatokko fi kurotokkotti gurgura ole bita fi gurgurtan dollar America kun biyota dunya garagaratti addadumma gudda qabachutu imama addadumma kan ilalchisun ragan marsriti FX SSI akkamulisutti malekni biyetokko kan biyebratin weita sharafamu gatin isa kamurtau barbachisumma yokin huna maleka biyesanaratti hunda ajeda kunis dollar durse sharafala daldala biyota dunya fangafate barbadumma wan argatef biyota diploma si isaninniste barbaachisumman mallaqasani daddabaayokin gadibwa jedamu keessatti dollar tokko mallaqa kumaataman sharafama jira haluma kanan marsaritin FX SSI biyota mallaqnisani baaye gadibwa tefi dollaran weeta sharafamu baaye kufa warren sadarka dumarra jiran keessa poundi libanistu erama kunis dollar america tokko poundi libanan kuma saddeetami sagalefi ibafrifi jaatami torbatti sharafama dumarra as sadarka lama faratti gati gadibwa an ka sharafama mo reala irani innis dollar america tokko reala iran kuma afurtami lama fi sagaltamilamatti sharafa majira marsaritin FX SSI kun malakni vietnamis gar dollar americati weita sharafamu addunyarati daddabatawo ibsa kunis dollar americato ko malaka vietnam dongi kuma digdemishani fi ibajafurtami tokotti sharafa majirachu ere afrika ramo malaka seralenutu ba yedaddabada jira marsaritin kun kunis dollar americato ko leoni seralion kuma digdemilama fi ibajafi afurtami tokotti sharafama kuma malaka biyotobiros yo ilale sharafni dollar americato ko kambiyelao kuma digdemilama fi ibatokko ja
shan ka indonesia rupiah kuma kurashani fi ibasadetif sagaltami lamatti poundin syria kuma kurashani fi tokkotti akkasumas kan uzbekistan dollari tokko uzbeki kuma kurama fi ibajafi tokko kan gini finki kuma sadetifi ibajaf kudan lumarra asadarka kudan farra kan tesse paraguayti dollari tokko guarani paraguay kuma torbafi ibashani fi shantami torbatti sharafa majiracho tintali marsariti fx ssi sharafa biyotarati gaggese nimulisa foyensa imamata dinagde goro ethiopian nihenya hojir olchitenis bitafi gurgurtan dollara calqawme kun garam ade majiran kan bulle bulle fannuta abijamtota dawotota kenya oben cyber media ra odun ammaf qabenni kanuma nu dawotan fana wan turtanif ulfada